Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, sadan Waaqayyo tokkoo. Ameen. Waaqa sa'aatii kanaatiif yeroo kanatti nu gargaaree guyyaa keessa nu dabarsee halkan keessa nu dabarsee yeroo kanaaf sa'aatii qulqulleettii kanaaf sagalee isaa akka wajjiniin barannuudhaaf sagalee isaa akka wajjiniin hubannuudhaaf yeroo kanaaf sa'aatii kana Waaqa nuu kenneedhaaf galannee ulfinni guddaan isaa teessoo isaa irratti isaaf haa ta'u. Kabajamtootaa fi jaallatamtoota maatii Waaqayyoo, ijoollee haadha keenya qulqulleettii dubaroo Maariyaam, ijoollee ergamoota Waaqayyoo, qulqulloota Waaqayyoo, eebbiif kadhannaan qulqulloota Waaqayyoo, eebbiif kadhannaan ergamoota Waaqayyoo, eebbiif kadhannaan haadha keenya qulqulleettii dubaroo Maariyaam bakka jirrutti hunduma keenya wajjiniin haa ta'u. Sagalee Waaqayyoo kutaa kitaaba qulqulluu keessaa fudhachuudhaan yeroo kana kan wajjiniin barannu kitaaba Isaayyaas raajichaa boqonnaa 55 lakkoofsa 6 gubbaarra jecha jiru ta'a. Innis Waaqayyoon yeroo inni argamutti barbaada. Waa'ee sagalee isaatiif maqaan Waaqayyo Gooftaa keenyaa, Fayyisaa keenyaa, Uumaa keenyaa Iyesuus Kiristoos kan eebbifameef kan galateeffame nuuf haa ta'u. Jecha kana kan dubbatee raajota gurguddoo arfan keessaa qulqullicha Isaayyaasidha. Isaayyaas jechuun fayyina jechuudha. Hiikaan maqaa isaa fayyina, qoricha jechuudha. Isaayyaas sanyii moototaa keessaa kan dhalateedha. Ilma Amoos raajichaa jechuudha. Sababa waa'ee dhalachuu Kiristoos, dhiphachuu Kiristoos, gidiraa Kiristoos dubbateedhaaf qulqullichi Isaayyaas raajicha wangeelaawii jedhamee beekama. Barri inni itti jiraate dhaloota Kiristoosiin dura jaarraa 8ffaa keessa yeroo ta'u, kitaabni inni raajii Isaayyaas kan barreeffame tilmaamaan dhaloota Kiristoosiin dura bara 740 hanga bara 680 gidduutti kan akka inni barreeffame hayyoonni qulqulloonni mana kiristiyaanaa nuuf ibsu jechuudha. Kanaaf kutaa kitaaba qulqulluu kana keessaa sagalee godhannee kan nuti wajjiniin barannu Waaqayyo yeroo inni argamutti isa barbaada. Waaqayyo yeroo inni argamutti isa barbaada. Isaayyaas jecha kana yeroo dubbatu haala saba Israa'el kan booji'amee fi cubbuu keessa yeroo isaan turan ilaaluudhaan jecha qulqulluu kana dubbate. Waaqayyoon yeroo inni argamutti isa barbaada. Sabni Israa'el yeroo cubbuu keessa turanitti waaqayyoolii tolfamaa waaqessuun, sabni Israa'el yeroo cubbuu keessa turanitti hiyyeeyyii fi ijoollee abbaa fi haadha hin qabne cunqursuun, sabni Israa'el yeroo cubbuu keessa turanitti kakuu Waaqayyoo cabsuu fi raajotaa fi ergamoota Waaqayyoo tuffachuu, sabni Israa'el yeroo cubbuu keessa turanitti waan Waaqayyotti hin tolle, waan Waaqayyoodhaaf fuula Waaqayyoo duratti jibbisiisaa ta'e hojjechaa turan jechuudha. Haa ta'u malee Waaqayyo yeroo hundaa akka isaan qalbii jijjiirratan, akka isaan daandii qulqulluu irra jiraataniidhaaf ariifatee isaaniin hin balleessine. Kanaatiidhaaf raajichi Isaayyaas waamicha araaraa fakkeessuudhaan raajii dubbatee jecha kana nuuf barreesse jechuudha. Sabni Israa'el cubbuu isaaniitiin Waaqayyo irraa fagaatanii turani. Waaqayyo irraa yeroo isaan fagaatan Waaqayyo aariidhaan isaan balleessu osoo hin taane akka isaan gara isaatti deebi'aniidhaaf, akka isaan gara isaatti dhufaniidhaaf yeroo araaraa osoo hin darbin, yeroo dhiifamaa osoo hin darbin gara kootti deebi'aa jechuuf jecha barreeffameedha jechuudha kiristiyaanota. Kanaaf jecha kana keessatti illee nuti of ilaaluun nurra jiraata. Nuti maal keessa jirra laata? Nuti cubbuu keessa jirraa laata? Yeroon keenya osoo nutti hin darbin, guyyaan nuuf laatamte osoo hin ga'in Waaqayyoon barbaaddachuun nurra jiraata jechuudha. Inni lammaffaan daangaa yerooti. Daangaa yeroo gaafa ilaallu yeroo inni argamutti jechuun yeroo Waaqayyo itti hin argamne hin dhufa waan ta'eedhaaf yeroo inni itti argamutti gara isaatti deemu jechuudha. Yeroo inni itti argamutti gara isaatti bobba'u jechuudha. Yeroo inni itti argamutti gara isaatti deemu jechuudha kiristiyaanota. Yeroo inni itti hin argamne jechuun yeroo du'aa jechuudha.
yeroon du'aa akka dhufu akeekkachiisuudhaaf jechi kun kan inni barreeffameef. Kanaaf yeroon keenya otoo nu jalan darbin, yeroon keenya otoo nutti hin barfatin gara isaatti deebi'uun nurra jiraata jechuudha kiristaanota. Yeroo amma addunyaa kanarra jirru yeroo dhiifamaa waan ta'eedhaaf, guyyattiin nuti har'a addunyaa kanarra jiraannu yeroo dhiifamaa waan ta'eedhaaf, yeroo araaraa waan ta'eedhaaf, kanaaf gara isaatti deebine qalbii jijjiirrachuun nurra jiraata jechuudha. Waaqayyo dhiifamni isaa baay'ee waan ta'eedhaaf, araarri isaa baay'ee waan ta'eedhaaf, inni cubbuu keenya osoo hin ilaalin, inni yakka keenya osoo hin ilaalin gara isaatti akka deebinuudhaaf, yeroon du'aan booda immoo yeroo murtooti waan taateedhaaf, yeroo boqonnaa biyya lafaan booda immoo yeroo murtoo waan taateedhaaf, kanaaf carraan kun osoo hin cufamin akka itti fayyadamtan akeekkachiisuuf jecha barreeffameedha jechuudha. Akka itti fayyadamaniif, akka ittiin jiraataniidhaaf jechi kun kan inni barreeffameef kanaafiidha kiristaanota. Kanaaf nutis jireenya keenya keessatti of ilaaluun nurra jiraata jechuudha. Kanaaf qulqullichi Isaayyaas kitaaba isaa kana keessatti boqonnaa 55 lakkoofsa 6 irraa kaanee gaafa ilaallu, Waaqayyo yeroo inni argamutti isa barbaada, yeroo inni dhiyoottis isa waammadha, yeroo inni isinitti dhiyaatee jiruttis isa waammadha. Kana jechuun gaafa ilaallu kun waamicha ammaati. Waamicha ammaati gaafa jennu Waaqayyo yeroo hundumaa dhiyoo waan ta'eedhaaf, Waaqayyo yeroo hundumaa nutti dhiyaate waan jiruudhaaf, isin yeroo hundumaa gara kootti deebi'aa jedha. Kanaaf garuu yeroo hundumaa abbaa araaraa ta'ee in argamu waan ta'eedhaaf, kana jechuun Waaqayyo yeroo hundumaa akkuma nutti dhiyaatee jiru yeroo hundumaa abbaa araaraa ta'ee in argamu. Kana jechuun maal jechuudha laata kiristaanota? Abbaa murtoo ta'ee dhufa waan ta'eedhaaf. Abbaa araaraa ta'ee in argamu jechuun maal jechuudha? Gaafa nuti yakki keenya nurra darbu, gaafa nuti dhiphinni keenya baay'atu, gaafa nuti cubbuu keessatti kufnu, Waaqayyo akkuma nuuf dhiisu cubbuu sana baannee biyya lafaa kanarraa yeroo dabarru garuu murtoo duwwaan nu eeggata kiristaanota. Kanaaf qulqullichi Phaawulos ergaa isaa gara warra Qorontositti barreesse lammaffaa boqonnaa 6 lakkoofsa 2 gubbaa irratti yeroon fudhatamaan sun ammaa, yeroon fudhatamaan sun ammaa, guyyaan fayyinaas ammumaa nuun jechaa jira. Kanaaf nuti yeroo addunyaa kanarra jirru yaada qalbii jijjiirrannaa keessa jiraachuun nurra jiraata. Yeroo addunyaa kana keessa jirru yaada qalbii jijjiirrannaatiin guutamuun nurra jiraata kiristaanota. Qalbii jijjiirrannaadhaan jiraachuun nurra jiraata kiristaanota. Kanaaf yeroo qalbii jijjiirrannaa amma waan ta'eedhaaf, boruu kan Waaqayyo waan ta'eedhaaf, Waaqayyoon amma barbaadadhaa jedha qulqullichi Isaayyaas. Kanaaf bor kan Waaqayyo waan ta'eedhaaf, guyyaan borii kan Waaqayyo waan ta'eedhaaf, kaleessi guyyaan darbe kan keenya miti. Kaleessa dabarsinee har'a geenyeerra waan ta'eedhaaf, kan keenya guyyaan fayyinaa keenya yeroo ammaa kana, guyyatti ammaa kana, sa'aatii ammaa kana. Kanaaf guyyaan fayyinaa amma nuun jedha qulqullichi Phaawulos. Kanaaf gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos wangeela isaa, wangeela Maatiyos boqonnaa 25 lakkoofsa 1 amma 13 gubbaarraa kaanee gaafa ilaallu seenaa ajaa'ibaa tokko arganna. Innis seenaa dubartoota kurnanii sana arganna. 5 gowwoota warra ta'an, 5 abshaalota warra ta'an isaaniin arganna jechuudha. Garuu durboonni gowwaan sun yeroo dhugaan barbaadan, garuu yeroon isaanii ture balballitti cufamee ture warra gowwootaa sanatti. Kana jechuun gaafa hiiknee ilaallu warra gowwootaa sanatti balballitti cufame, garuu warri abshaalotaa mi'a isaanii guuttatanii, yaada isaanii guuttatanii, waan hundumaa guuttatanii misirroo sana eeggachaa turanii. Waan hundumaa guuttatanii misirroo sana eeggachaa turanii. Kanaaf warri gowwootaa sun immoo ibsaan isaanii yeroo jalaa dhumetti ibsaa sana bitachuudhaaf mana sana keessaa ba'anii turan jechuudha. Kanaaf nuti har'a warra gowwootaa sana osoo hin taane warra abshaala sana taane mootummaa Waaqayyoo sana eeggachuun nurra jiraata. Mootummaa Waaqayyoo sana abdiidhaan akka eeggannu, akka ittiin jiraannuudhaaf yeroo hundumaa jireenya keenya keessatti murteessuun nurra jiraata kiristaanota. Maaliif warri gowwoonni sun alatti darbatamanii yeroo misirroon sun dhufe balballi sun cufamtee turte waan ta'eedhaaf, warri 5 garuu misirrichaa wajjiniin achi ol galanii. Kanaaf addunyaa kana keessa gaafa jiraannu, addunyaan kun
addunyaa cubbuudhaan guutamee jiru waan ta'eedhaaf anaaf isin garuu addunyaa kanaan gowwoomna osoo hin taane yaada qalbii jijjiirrannaa warra abshaala taanee ibsaa keenya guuttannee yaada keenya guuttannee mootummaa waaqayyoo sana abdiidhaan eeggachuun nurra jiraata kiristaanota. Maaliif yeroo inni argamu jechuun yeroo inni itti argamu jechuun osoo balballi gannataa fi qalbiin jijjiirrannaa hin cufamin jechuudha kiristaanota. Qalbii jijjiirrannaaf balballi jannataa sun osoo hin cufamin jechuudha. Qalbii jijjiirrannaa gaafa jennu har'a guyyatti har'aa kana addunyaa kanarra gaafa jiraannu qalbii jijjiirrannaadhaan mana kiristaanaa deemuudhaan qalbii jijjiirrachuu fooniif dhiiga waaqayyoo nyaachuu jechuudha kiristaanota. Balballi jannataa gaafa cufamu jechuun nuti addunyaa kanarraa yeroo dabarru addunyaa kanarraa yeroo deemnu balballi gannataa suni yoo nuti har'a waan gaarii hojjenne yoo nuti addunyaa gaabbii keessa jirru kana keessatti addunyaa bara dhiifamaa taatee nuuf laatamte kana keessa jirrutti qalbii jijjiirranne yaada keenya jijjiirranne yoo ittiin deddeebine balballi gannataa sun banamtuu seennu eeggata kiristaanota. Garuu yoo addunyaa kanarratti waan dabaa hojjenne waan waaqayyotti hin tolle hojjenne waan namatti hin tolle hojjenne yoo qalbiin jijjiirranne ta'e balballi gannataa sun hin cufamte waan ta'eedhaaf akka kanan gooneedhaaf yaada qalbii jijjiirannaa keessa jiraachuun nu barbaachisa kiristaanota. Kanaaf qulqullichi Solomoon kitaaba isaa lallabaa boqonnaa 12 lakkoofsa 1 gubbaa irratti jecha kana nuun jedha. Guyyaan hamaan sun osoo hin dhufin uumaa kee yaadadhu. Guyyaan hamaan sun osoo hin dhufin uumaa kee yaadadhu. Yeroo humna qabdanitti yeroo jiraattu waaqayyoon barbaaddadhu. Kanaaf yeroo jiraannutti waaqayyoon barbaaddachuudha. Yeroo humna qabnutti waaqayyoon barbaaddachuudha. Qulqulloota darban irraa kan nuti barannu yaada waaqayyoo keessa jiraatanii yaada waaqayyootiin jiraatanii mootummaa seesee abdatamte sana keessa akka jiraataniif abdiidhaan kan eeggachaa jiran. Anaaf isinis yaada hamaadhaan qabamna osoo hin taane bara hamaa sana keessa waaqayyoon barbaaddanna malee waaqayyoon abdii godhannee jiraanna malee waaqayyoon irraa fagaachuun nurra hin jiraatu. Waaqayyoon barbaaddadhaa nuun jedha waan ta'eef qulqullichi Isaayyaas. Yeroo inni isinitti dhiyootti jirutti waaqayyoon barbaaddadhaa. Yeroo inni isiniif argamutti waaqayyoon barbaaddadhaa. Kun kan daangee osoo hin taane kun kan murtaa'e osoo hin taane guyyattiin amma waan taateedhaaf yeroottiin amma waan taateedhaaf yeroo kana waaqayyoon barbaaddadhaa nuun jedha. Raajii kanarraa kan nuti barannu kana jechuudha. Kanaaf waaqayyoon barbaaddachuu jechuun maal jechuudha laata kiristaanotaa? Waaqayyoon barbaaddachuu jechuun qalbii jijjiirrannaadha. Waaqayyoon barbaaddachuu jechuun kadhannaadha. Waaqayyoon barbaaddachuu jechuun qurbaana qulqulluu fudhachuudha kiristaanota. Kana gaafa tokko tokkoon ilaallu qalbii jijjiirrannaa gaafa jennu gara lubootaa deemnee cubbuu keenya himachuu jechuudha. Mataa keenya gadi qabannee gara mana kiristaanaa deemnee mataa keenya gadi qabannee gara mana waaqayyoo deemnee lubootatti cubbuu keenya himannee of qopheessuudha jechuudha kiristaanota. Inni lammaffaan kadhannaadha. Yeroo inni dhiyootti isa waammadhaa. Ani isiniif hin dhagaa waan ta'eedhaaf isin na kadhadhaa. Isin na waammadhaa. Ani isiniif hin dhagaa jedheera waan ta'eedhaaf isin na waammadhaa jedhe. Yeroo inni dhiyootti guyyaa daangaa osoo hin taane yeroo daangaa osoo hin taane yerootti sanatti na waammadhaa guyyattiin fayyina amma waan ta'eedhaaf waaqayyoon barbaaddachuun. Inni sadaffaan qurbaana. Qurbaana jechuun qulqulluu foonii fi dhiiga Kiristoos fudhachuu jechuudha. Qulqulluu fooniif dhiiga Kiristoosin gaafa fudhannu qulqulluu foonii fi dhiiga Kiristoosin gaafa nyaannu gaafa dhugnu waaqayyoo wajjiniin tokko ta'uudha waan ta'eedhaaf waaqayyoo wajjiniin jiraachuudha waan ta'eedhaaf waaqayyoo wajjiniin tokko taanee jiraachuudha waan ta'eedhaaf kanaaf fooniif dhiiga waaqayyoo nyaachuun barbaachisaadha jechuudha kiristaanota. Waaqayyoon barbaaddachuu jechuun kana sadan of keessaa qabaachuu jechuudha. Namni tokko erga uumame kana sadan qabaachuun isaa dirqama. Kana sadan beekuun isaa dirqama. Kana sadan yoon beekne garuu balballi gannataa sun itti cufamti waan ta'eedhaaf. Waaqayyoo yeroo sanatti hin argamuuf waan ta'eedhaaf. Waaqayyoo yeroo sanatti hin mul'atuuf waan ta'eedhaaf. Kanaaf yaada qalbii jijjiirrannaa, kadhannaa, qurbaana waaqayyoo fooniif dhiiga Kiristoosiin nyaachuudha jechuudha kiristaanota. Kanaaf abboonni mana kiristaanaa keenyaa gaafa kanaan nu barsiisan gaafa fakkeenya kana fudhatanii nu barsiisan qulqulluu Yohaannis afaan warqeen akkas nuun jedha. Namni dhiifama waaqayyoo abdiidhaan eeggachuun borus qalbiin jijjiirradha jedhu
guyyaan borii irratti aboo akka hin qabne inni dagateera. Boriin qalbii jijjiirradha gaafa jedhu, guyyaa boriin qalbii jijjiirradha gaafa jedhu, guyyaa borii irratti aboo akka hin qabne dagateera waan ta'eedhaaf. Maaliif diiyaabiloos har'a cubbuu hojjedhu bor gaabbii galta kan jedhu yaada keenya keessatti kalaquu danda'a waan ta'eedhaaf. Har'a cubbuu hojjedhu, har'a akka barbaaddetti jiraadhu, har'a addunyaa kana keessatti sobii jiraadhu, har'a addunyaa kana keessatti ejjii jiraadhu, har'a addunyaa kana keessatti hatii jiraadhu nuun jedha. Bor garuu qalbii jijjiirratta nuun jedha. Yaada diiyaabiloos, yaada dogoggoraa waan ta'eedhaaf. Garuu Waaqayyo gooftaan keenya guyyaan har'aati. Guyyaan fayyinaa guyyaa har'aa duwwaadha. Isin waan kadhattan kanarraa duwwaana kadhadhaa. Maaliif gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos duuka bu'oota isaa gaafa barsiisaa ture. Kan nu ga'u buddeena keenya har'a nuuf kenni. Kan nu ga'u buddeena keenya kaleessa nuu kenni hin jenne. Kan nu ga'u buddeena keenya bor nuuf kenni hin jenne. Kan nu ga'u buddeena keenya har'a nuuf kenni jedhaatiin kadhadhaa. Ani isiniif hin kenna jedha. Waaqa akkasii qabna, galanni fi ulfinni guddaan isaa teessoo isaa irratti isaaf haa ta'u. Kanaaf nuti yaada diiyaabiloosiin fudhanna osoo hin taane yaada sanuumee waaqa sanuumee gooftaa gooftotaa isa ta'e uumaa keenya fayyisaa keenya Iyesuus Kiristoosiin isaa wajjiniin tokko ta'uudha. Foonsaaf dhiiga isaa nyaanne guyyaan fayyinaa guyyatti har'aa waan ta'eedhaaf. Waaqayyoon kan nuti argannu amma waan ta'eedhaaf. Waaqayyoon kan nuti barbaaddannu yerootti kana waan ta'eedhaaf. Kanaaf yeroo hundumaa anarra akka barbaadetti jiraadhe boriin gaabbii gala. Anarra akka fedha kootitti jiraadheen bor gaabbii gala. Kun yaada seexanaati kiristiyaanota. Kun yaada diiyaabiloosi kiristiyaanota. Inni durumaa kee dogoggorsaa fi sobaa waan ta'eedhaaf yaada sobaati jechuudha kiristiyaanota. Kanaaf nuti yeroo hundumaa Waaqayyoo wajjiniin jiraachuudhaaf, Waaqayyoo faana jiraachuudhaaf, guyyaan fayyinaa har'a isaa biteedhaaf, guyyaan fayyinaa hamma isaa biteedhaaf, qalbii jijjiirrannaadhaaf yaada qulqulluudhaan jiraachuun nurra jiraata jechuudha. Maaliif baay'een ambara dargaggummaa koo fooniif dhiiga Kiristoosiin nyaachuun anaaf hin ta'u. Anganaa eerumee, anganaa fuudhee fooniif dhiiga Kiristoosiin gaafan dulloomuun nyaadha. Gaafan duuf jala ga'uun nyaadha. Garuu gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos ilmi namaa yeroo inni itti isin irra ba'uun beektaniiti qophaataa jedhe. Qophaataa jechuun maal jechuudha kiristiyaanota? Yerootti amma waan taateedhaaf, guyyattiin amma waan taateedhaaf yeroo sana qophoofnee jiraachuun nurra jiraata jechuudha. Maaliif gooftaan keenya uumaan keenya Yesuus Kiristoos guyyaa ilmi namaa isin irra ba'u hin beektaniiti qophaa'aa jiraadhaa nuun jedha. Egaa nuti kan guyyaa boriitiif qophoofnaare, nuti kan kaleessa isa darbeetiif qophoofnaare kiristiyaanota. Kanaaf nuti kan qophaa'uun nurra jiraatu guyyattii har'aatiifi. Kanaaf qulqullichi Baasiliyoos akkas nuun jedha. Kaleessi kan kee miti darbeera, borus kan kee miti hin beekamu. Harka kee kan jiru guyyattii har'aa qofa. Kanaaf har'a Waaqayyoon barbaadi. Inni kaleessaa sun darbeera waan ta'eedhaaf. Inni borii immoo kan kee miti hin beekamu waan ta'eedhaaf guyyattii har'aa kana Waaqayyoon barbaadadhu nuun jedha. Waaqayyoon akka barbaaddannu hunduma keenya inni nu haa gargaaru. Kanaaf yeroo inni argamutti jechuun hubadhaa kiristiyaanotaa, yeroo inni itti argamu jechuun osoo lubbuun jirru jechuudha. Yeroo inni itti argamu jechuun osoo fayyina qabnu jechuudha. Yeroo inni itti argamu jechuun osoo addunyaan kun nun darbin jechuudha kiristiyaanotaa. Akkuma sila kaasne addunyaa kanarra gaafa jiraannu gaabbiidhaan jiraachuun nurra jiraata. Maaliif nuti amma nama taane sa'aatii tokko boodee, daqiiqaa tokko boodee reeffa ta'uu dandeenya waan taaneedhaaf. Wanti beekamaan hin jiru waan ta'eedhaaf. Kanaaf nuti kan fayyinu amma gaafa sagalee isaa dhageenyuudha. Yeroo inni isin bira jirutti, yeroo Waaqayyoon isin bukkee jirutti, yeroo inni isin itti dhiyaatee jirutti Waaqayyoon barbaadadhaa kan qulqullichi Isaayyaas jedheef kanaaf jechuudha. Yoo nuti isa barbaaddanne inni abbaa araaraa ta'ee nu eeggata waan ta'eedhaaf. Kanaaf nuti isa barbaaddachuun nurra jiraata kiristiyaanota. Yoo nuti isa barbaaddanne inni abbaa araaraa ta'ee nu eeggata waan ta'eedhaaf. Yoo yeroon darbe garuu inni abbaa murtootaa waan ta'eedhaaf. Yoo yeroon darbe, yoo yeroon nutti darbe garuu inni abbaa murtootaa waan ta'eedhaaf. Kanaaf wangeela Luqaas boqonnaa 13 lakkoofsa 25 gubbaa irratti gaane gaafa laallu abbaan manichaa kee balbala erga cufee booddee nuun jedha. Ala dhaabbattanii balbala rurrukutuun yaa gooftaa nuuf bani jechuu yoo jalqabdan eessa akka dhuftan ani isinin beeku jedha Waaqayyo. Kan hunduma keenya nu haa oolchu. Kanaaf nuti yeroo hundumaa
qophaa'uun nurra jiraata jechuudha. Nuti yeroo hundumaa of beekuun nurra jiraata jechuudha. Maaliif Waaqayyo yeroo inni argamutti barbaadaa nuun jedhameera waan ta'eedhaaf yeroo sanatti balballi sun akka inni nutti hin cufamneedhaaf har'a qophaa'uun nurra jiraata. Isa borii osoo hin taane guyyatti har'aa kana Waaqayyoon akka barbaaddannuudhaaf Waaqayyo maan keenya kadhannaa keenya qalbii jijjiirannaa keenya fooniif dhiiga isaa nyaannee mana isaa keessa akka jiraannuudhaaf mootummaa isaa ishee abdachiifamte sana keessa akka jiraannuudhaaf Waaqayyo hunduma keenya nu haa gargaaru. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u.